Akka mooltaan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabnu isinitti hima. Giddu galeessa galaana Meeditiraaniyaa keessatti bidiruun godaantota feetee turte galagaluun lubbuun namoota 70 olii darbuun dhaga'ame. Bidiruun gara namoota 500 feetee turte sanbata darbe Liibiyaa irraa erga kaatee booda giddu galeessa galaana Meeditiraaniyaa keessatti dhidhimuu ishii dhaga'ameera. Dhaabbileen miti mootummaa Meeditiraaniyaan Saving Humanity fi Sea-Watch jedhaman reeffi namoota lamaa kan baafamee fi yoo xiqqaate namoonni 70 ol achi buuteen isaanii dhabameera jedhani. Sanbata waaree booda bidiruun namoota 500 feete Liibiyaa irraa kaate keessaa namoonni 32 kan baraaramanii fi reeffi namoota lamaa kan baafame yoo ta'u kanneen hafan achi buuteen isaanii hin argamne jedhame. Dhaabbanni miti mootummaa Meeditiraaniyaan Saving Humanity jedhamu fuula miidiyaa hawaasaa isaa irratti akka baasetti balaan kun kan mudate naannoo barbaachaa fi baraarsa naangawoota Liibiyaan geggeeffamu keessatti akka ta'e barreesseera. Namoonni lubbuun hafan dooniiwwan daldalaa lamaatiin baraaramanii gara odola Xaaliyaanii Lampeeduusaatti geeffamaniiru jedhame. Dhaabbanni Meeditiraaniyaan Saving Humanity balaa kana bu'aa imaammata mootummaa Awurooppaa godaantotaaf daandii nageenya qabuu fi seera qabeessa ta'e banamuu diduudhaan jechuun ibseera. Odola jiddu galeessa Meeditiraaniyaa Lampeeduusaa kaaba Liibiyaa fi kibba lafa guddittii Xaaliyaanii godaantota kaaba Afrikaa irraa Awurooppaa dhaquuf yaalan bakka ijoo ta'uun beekamti. Jalqaba bara 2026 irraa eegalee yoo xiqqaate godaantonni 682 du'uu yookaan dhabamuu isaanii dhaabbanni godaantota mootummaa gamtoomanii ibseera. Soomaaliyaan yeroo jalqabaatiif boba'aa galaana jalaa baafachuuf jedhame. Soomaaliyaan deeggarsa Turkiitiin yeroo jalqabaatiif boba'aa galaana jalaa baafachuuf qophiitti akka jirtu beeksifteetti. Dooniin boba'aa qottu kan mootummaa Turkii jimaata ebla 10 handaara galaana Soomaaliyaa geessee jedhame. Sochiin kun kan eegalame qorannoon sochii lafa jalaa yookaan barbaacha boba'aa bara darbe bidiruu Turkiitiin goolabamee booda. Ministeerri Peetrooliyemii Soomaaliyaa Daa'ir Shiree karoora kana imala seena qabeessa jechuun ibsan. Boqonnaa haaraan ni eegala jedhan fuula X isaanii irratti barreessaniin. Ministeerri dhimma alaa yoo qotiinsi boba'aa kun milkaa'e kuusaa boba'aa galaana jalaa qabnu faayidaa irra ni oola. Dinagdee biyya keenyaa dandamachiisuufis ta'uu madda annisaa naannichaa murteessaa taanaa jedhan. Dooniin Kooppareeshinii Oomisha Peetrooliyemii Turkii ergama idil addunyaa jalqabaatiif galaana Arabiyaa irraan gara handaara bishaanii Soomaaliyaa imalaa jirti. Dooniin kun iddoowwan qorannoo lafa jalaa raawwatamuu fi kuusaan haayidrookaarboonii yookaas kuusaan boba'aa fi gaasii uumamaa biyyattii jiraachuu adda bahee bishaan jalaa qotti. Kun qophaa'ummaa Soomaaliyaan qabeenyaa peetrooliyemii baafachuuf agarsiiftuu fi jalqabbii abdii egeree keenyaati jedhan Shireen. Faayidaan boba'aa uumamaa irraa argamu badhaadhina biyyaalessaa dhugoomsuu fi jireenya uummataa jijjiiruuf akka ta'u biyyattiin ni dhugoomsiti jechuun qondaalli kun himaniiru. Turkii fi Soomaaliyaan akkaataa waliigaltee bara 2024 seenaniin oomisha boba'aa ni qooddatu. Wiixata ministeerri dhimma alaa Omar Duulii boba'aa baasuu Turkii itti hirmaattu kun Turkiin michuu misoomaa yeroo dheeraa ta'uu ishee agarsiisaa jedhan. Gara Soomaaliyaa imaluuf karoora kan qaban ministeerri Inerjii Turkii Alpaarsal Bayraktar sanbata duraa argannoon boba'aa fi gaasii dinagdee Soomaaliyaatiif bahaa Afrikaa fi Turkiitiif qooda jabaa akka qabaatu ibsaniiru. Ankaaraan Soomaaliyaa faana hariiroo jabaa waggoota 10 caalu qabdi. Dhimmoota baay'ee irrattis Soomaaliyaa deeggartii jedhan. Humna waraanaa guddaas Soomaaliyaa keessaa qabdi. Soomaaliyaan kuusaa boba'aa barmeela miiliyoonaan lakkaa'amu qabdi. Sababa walitti bu'iinsaa fi jeequmsa siyaasaa waggoota 10 hedduuf biyyattiin tureen barbaachi boba'aa godhamuu hin danda'amne. Qondaaltonni annisaa Keeniyaa olaanoon ragaa boba'aa waliin dha'uun walqabatee taayitaa gallakkisan.
Waajjirri pirezidaantii Keeniyaa sanbata darbe ibsa kenneen akka beeksisetti qondaaltonni olaanoon damee anniisaa Keeniyaa waraana Iraaniitiin walqabatee gatiin boba'aa dabaluu isaa sababa godhachuun ragaa kuusaa boba'aa waliin dhahuun shakkamanii taayitaa gad lakkisuu isaanii mirkaneesseera. Namoonni sadii taayitaa gad lakkisan kunneen hoogganaa daayireektara dhaabbata peetirooliyemii Keeniyaa Joy Sang, daayireektara waliigalaa abbaa taayitaa to'annoo anniisaa fi boba'aa Daani'eel Kiptoo fi Muhammad Liiban barreessaa waajjira boba'aa biyya Keeniyaa fa'aa jedhame. Pirezidaantii Ruutoon hojii gadi lakkisuu qondaaltota mootummaa Muhammad Liiban raggaasisaniiru. Ibsi waajjira pirezidaantii irraa ba'e akka agarsiisutti sababni namoonni kunneen taayitaa gad lakkisaniif walxaxiinsa bittaa boba'aa Keeniyaa keessatti mul'ateen kan walqabatu ta'uu ifoomse. Akka ibsa mootummaatti ragaan kuusaa boba'aa akka waliin dhahamu kan taasifameef Keeniyaan waliigaltee dhaabbataa qabaattus bittaa boba'aa ariifachiisaa akka raawwattu sababa uumuufi jedhame. Waraana Iraanii fi cufamuu galoo galaana Hormuz gidduu kana mudatee jiruun dhiibbaan jiraatus dhaabbileen akka Saawud Araamaakos Tireedingii fi Fujairah Global Trading yookaas Abu Dhabii fi Emireetota Naashinaal Ooyil akkaataa waliigaltee isaaniin hojjechaa akka jiran ibsichi eereera. Ibsichi akka jedhutti bittaan boba'aa ariifachiisaa gatiin isaa ol ka'aa fi qulqullina isaa gadi bu'aa ta'e kun kan raawwatame gatii boba'aa addunyaa irratti dabalaa jiruu fi yaaddoo uummataa akka carraatti fayyadamuun hanqinni boba'aa waan jiru fakkeessanii agarsiisuu fi akka ta'e ibsameera. Dhimma kanaan walqabatee namoonni sadii kan gochaa kanaan shakkamaniin kan hidhaman yoo ta'u, gaazexaan The Standard akka gabaasetti Joosef Waafulaa ittaanaan daayireektara boba'aa ministeera anniisaa fi hoogganaa loojistikii erga hidhamanii booda hojii gad lakkisuu isaanii ifoomseera. Akka gabaasa Daily Nation'tti namoonni shanan kunneen kamisa darbe kan qabaman yoo ta'u, sakatta'iinsa poolisiin taasiseen qarshii Keeniyaa miliyoona 100 lakkaa'amu harkatti qabameera jedhame. Oduu keenya xumuraatiin ergamaan gamtaa mootummoota Naayiroobiitti hoogganaa finciltoota Sudaan waliin tasgabbii Sudaan irratti mari'atan. Ergamaan gamtaa mootummoota Sudaanii fi muuddaman Peekaa Haviistoo ajajaa humna finciltootaa Sudaan Muhammad Ahmad Dagaaloo waliin wiixata kaleessaa magaalaa Naayiroobii wal arguun kallattiiwwan qabatamaa wal dhabdee hammaachaa jiru ittiin qabbaneessan irratti mari'ataniiru. Haalli marii Keeniyaa keessatti gaggeeffame kun qooda sochii nagaa Haviistoo naannicha keessatti jalqabaniiti. Maricha erga isaan Kartuumitti pirezidaantii mana maree ce'umsaa biyyaalessaa Jeneraal Abdel Fattah al-Burhaanii waliin mari'atanii booda kan taasifame yoo ta'u, gamtaan mootummootaa waldhabdee waggaa 3 guutuuf deemu kana gidduu galtummaan xumursiisuuf tattaaffii gochaa jira. Dubbiimaan gamtaa mootummootaa Steefan Dujaarik marii kanaan carraa biyyaaf gaarii ta'e yaada ittiin nageenya jiraattotaa eegsisan irratti wal jijjiiran jechuun ibseera. Qaamoleen dhimma kanaan qaqqabaman hundi dhaabbata addunyaa kana waliin hojjechuuf qophii ta'uu isaanii Haviistoof mirkaneessuu isaas himeera. Kun yaada jajjabeeffamuudha. Akkasumas dhiphuu uummata Sudaan hunda irra gahaa jiru xumuruuf hatattamaan gara tarkaanfii qabatamaatti jijjiiramuu qabaa jechuun Dujaarik ibsa Niw Yoork keessatti kennaniin dubbataniiru. Haviistoon gara Keeniyaa dhufuun dura torban dhumaa darbee keessa magaalaa Kaayiroo keessatti qondaaltota Masirii, Liigii Arabaa fi miseensota diyaaspooraa Sudaan waliin marii taasisaniiru. Sochiin dippiloomaasii kun yeroo gamtaan mootummootaa hojii gargaarsa namoomaa magaalaa guddoo Sudaan keessatti babal'isaa jirutti dhufe. Qindeessituun namoomaa Deenis Biraawon wiixata kaleessaa garee ishee waliin gara Kaartuumitti deebi'aniiru. Kunis erga waraanni ka'ee booda waajjiroonni cufamanii turan deebisanii banamuuf tarkaanfii guddaadha jedhame. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanuma waan nu waliin turtaniif galatoomaa isiniin jenna.